Ashama harka fuunee bultoota koo hunda keessa nagaa jirtuu fayyaa keessan nageenya rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Akkam jirtu hojiin akkam hunda keessaniif nageenya rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Har'aan kana baalaziinaa fi killee fuula keenyaaf maaksii hojjenna. Waliin ilaallu isiniin jedha. Faayidaa isaa immoo waan itti fayyadamaa fuulli koo baay'ee badee jira. Baay'ee bugurii sana bugurii qaba. Isaaf ani kan faayidaa isaa irraa argadheen isiniif immoo qooduudhaaf dhufee isiniin jedha. Na waliin turaadha. Faayidaa isaa immoo anaaf na fayyada jechuudha. Ija keenya jala gurraacha'uu, gogaa keenya haaraa nuuf qoshoosheen nurraa haqeet haaraa nuuf deebisaa fuula keenya kan duraa gogaa keenya duraa nuuf deebisaa jechuudha. Kanas jedha fuulli koo baay'ee badee jira. Haala naaf deebi'amuu baay'ee naaf jijjiirama argeen jira. Kanas jedha waliin ilaalla isin jedha boliiwwan koo. Loomii takka qaba. Garuu loomii kana hundatti xiqqooshuun itti godha. Akkasumallee killee baalaziinaa jechuudha. Meeqa waliin ilaalla isin jedha. Kireemii hedduu birrii guddaadhaan binnee fayyadamna. Gariin keenya garuu kireemiin baay'ateef osoo hin taane kireemiin ta'eedhaaf osoo hin taane kunis birriin baay'ateef osoo hin taane kan inni faayidaa nu godhuuf kan qodaa keenya wajjin deeme fayyadamne gaariidha isiniin jedha. Qodaa keenya wajjin deemu. Kana isiniin jedha buleewwan koo. Baay'isu maaliif ol ka'uudhaaf barbaadu torbanitti yeroo lamatti fayyadamaa. Haaraa hojjedhanii itti fayyadama. Firiijii duukaa baattanii gaariidha. Haaraa hojjedhaatti itti fayyadama malee firiijiin kaayina. Kana sirriitti waliin makaa rukutachuudha. Yoo waliin rukunne innuu haada isaa ho'ina qaba. Akkasitti waliin rukutaa. Loomii shintana gisee lamanta gisee sadanta akkasitti qanagaa akkasitti argan godhadhan booda sasanii akkasitti waliin jira. Garuu qorrisiisuu yaada loomii dhugaatti goone kil'ee keessaa isa haddii isaa malee isa diimaa hin isatti hin godhu. Kil'ee isa diimaatti hin goone. Akkasitti waliin makee raawwadheen garuu qoruudhaaf yaada waliin namaaf hin makamu. Bishaan ho'aatti godha malee qorra. Bishaan qorra ho'aatti godhan xiqqoo ishee keessa taasisa. Maaliif kil'een qorraadha waan ta'eef akkasumallee leemuunis qorraadha waan ta'eef wal qabataa jechuudha. Egaa akkasitti waliin makadheen booda inni ofiisatti wal makaa maanta namni ho'eera waan ta'eef jechuudha.
Erga akka xiqqoo ishee waliin gaanii gariin garuu dinnaaf hin geenye fuula kootan dibadhaa sin jedha fuula kiyyaan dibadhaa sin agarsiisa. Waggaa fuula keessanitti dibattan baay'ee gaariidha dhugaa waaqa baay'ee gaariidha. Fuulli kun badaa badee jira. Loominis baay'ee gaariidha fuula keenyaaf baay'isuu waan jechuudha. Jala kana kaafa akkas nu gurraacheef baay'ee gaariidha. Torbanitti yeroo lama akkas akkasii fayyadamne garuu guyyaa isaa fayyadamu baanne maaliif loomiin baay'ee loomii miti baaliziin fuula keenya gurraacheessa guyyaa guyyaa aduu wajjin galgala keessa fayyadamnee onni ta'e malee baaliziin gurraacheessa fuula keenya guyyaa guyyaa. Nuyela gurraacha aduu wajjiniin malee waan biraa akkas adagaan irratti fidaa osoo hin taane baaliziiniin aduu wajjin ibsa jedhamu sanaaf. Fuulli kiyya badaa bugurii bichaadha. Kana isa lafaa gurraachaa kan immoo warroota xabaasaa qaban xabaasaa miti kiyya bugurii akkas jedhu isaa qaba malee xabaasaa hin qabu. Immoo jala kanas akkasitti gurraacha akkasumallee naannoo afaan keenya kana akkas gurraacha isa bareeda. Akkasitti erga maasaajii goonee bareechin erga maasaajii gooneen booda hunda fuula keenya naannoo isin akkasitti waliin geenye akkasitti waliin geenya isaan booda isin agarsiisa. Bishaan isa duraa kana bakkeetti naqaa. Bishaan haaraan naqadha jechuudha. Ho'aadha kuni. Hundumayyuu afaan keenyaas akkasitti hidhii keenya jechuudha. Akkasitti goonaa kazaan booda akkasitti ergan irratti baqee fooxa akkasii qulqulluu qabaattan jechuudha. Fooxa akkasii qulqulluu miicaa ittiin fooxamee fuula keessaniif eeggannu kan qabu akkas erga isinitti ho'ee kun jechuudha. Ofirraa akkasitti gootaniit inni qadhanama akkasumattan rafaa jechuudha. Kanattan ofirraa godha. Akkas godhee raawwadheen immoo deebiseetti dibaa jechuudha fuula kootitti.
baay'ee gaariidha dhugaa rabbi amma bakkee kanarraa baay'ee naaf qulqulleessiti xiqqoo ishii naannoo kanarratti malee bakkee kanarraa baay'ee naaf qulqulleessi gurraacha tureyyuudha. Bakkee kanas akkasuma amma iddoo kana jira kan gurguruu kartumi kana adda kanarrattis baay'ee aan duraa immoo akka maleedha. Nama bamusti deebisa akkasuma killee kanaa fi baalziina sana jechuudha. Akkasitti masaajii goonamuu fuula keenya qas jennee gogaan keenya osoo miidhamin jechuudha. Fuulli keenya gogaa keenya qaama keenya keessaa fuulli keenya gogaansa baay'ee haphiidha. Baay'ee badaa haphiidha. Kanaafuu of eeggannoodhumaan akkasitti goona jechuudha. Adagaa hin danda'u fuulli keenya. Haala fuulatti kunuunfatan amma natti mul'ate duraan ganama ka'ee fuula koo saamunaan akkasuma dhiqadheen gara hojii koo galgala sodaa akkasuma dhiqadheen dibatan dibadhu fuula koo kunuunsuudhaaf iddoo hin kennuuf. Kanaafuu akkasitti badee siniin jedha. Fuula keenya kunuunfanne kun torbanatti yeroo lama akkas amma akka sa'aatii yeroo qabdanitti yeroo saddeet akkas iddoo gootanii fuula tokko idduma muriin hin ga'in walitti susuntuura. Dhugaa rabbii foota walitti susuntuura isaaf illee faayidaa guddaa qaba. Idduma muriin keenya hin ga'in nama tokko walitti susuntuura. Kanaafuu isaaf illee fuula miidhagaa gogaa bareedaa akka qabannee teenyu nu taasisa jechuudha. Kanas siniin jedha. Akkasuma illee naannoo hidhii kiyyaa kan akkas godhanii akkanatti gootanii booda bishaan kun ganna jalaa qorree jira bishaan. Akkanas xiqqoo ishee bishaan tana jalaa qorree. Maaliif xiqqoo ishee akkasitti ofirraa haqaa bishaan ho'aan kunis immoo faayidaa nuuf qaba. Qaama keenya akka keessa nuuf seenu nuuf taasisa. Wantoonni dibannee jechuudha. Akkasitti ergan ofirraa haqee inni qadhu akkasuma rafaa jechuudha. Ofirraan dhaqee malee haqee malee hin dhiqanne. Zayitiin immoo baalziiniin immoo akkasitti dhiqannee malee nurraan bahu akkasuma qabatee gara ganamaan eega. Ganama hoggaan ka'ummoo saamunaan ittiin dhiqadhu dhiqadheen. Saamunaa ittiin dhiqadheen gara hojii koo galaa sin jedha saamunaa dhiqadheen immoo kana ooliin nuti fayyadamu ishee kana sinti mul'ata. Vitaamin C oolii ishee kana. Isheen kunis bareeda baay'ee gaariidha. Na fayyadee jirti garuu akkasumas immoo ishee kana jechuudha. Kanas sin jedha. Baay'ee gaariidha isheen kunis itti fayyadamtan jechuudha. Inni fuula kiyya ganama dhiqadheen ishee kan dibadhaa gara hojii koo deemaa jechuudha. Kanas sin jedha kana fakkaataa sinis yaaladhaa sinis itti fayyadamaati immoo natti maadhaa sin jedha. Kanas sin jedha kana fakkaataa naaf galatamoodha like naaf godhaadha na jajjabeessaa sin jedha. Nagaa naaf tura buleewwan koo bye bye.